Akkam jirtan jaalatamuu fi kabajamoo daawwattoota keenya qophiin jaalala WhatsApp akkuma xumurameen qophii biraa kan eeguma qophii kan eegal daawwattootuma keenyarraa namni seenaa jaalalaa nu biraan gahee jira. Baay'ee garaa nama nyaata haa gabaabbatu malee hedduu nama hawwatuu fi ergaa qabu qophii kana booda itti isiniif aan obsaan nu hordofaa share like godhaa obboleettiin tiyya takka akkana naan jette an guyyaa hunda subscribe siif godhu ati garuu block na goote qophii kee yeroo hunda argachuu hin dandeenye anis xiqqootti kofleetiin itti himi ati yeruma takka qofa subscribe godhuu qabda kaataa kanaan goonan yeroo hunda na argatta galatoomaa isin jaaladha. Qashtii fi hiriyaan qashtii gidduu tana waan magaalaa keessatti argatan mooji malee ganama kaanii gama magaalaa yaa'aa oolan kennaan jaalalaa kaadhimaa ofiitiif kennamu akka irraa nafu an tana jee bal'inaan dubbatuudhaaf yeroo na daangessite tana hoo akkam gootu hin qaanfattu jettiin hiriyaan qashtii awwaan taate hin beeku malee silaan beekee isumaaf hin tana moo jettiin qashtiinis xiqqootti seeyitee akkan godhu anumaan beeku jettiin haa ta'u hayyee jaalaluma tana qaba hundaafuu hoggaa boonaa bira dha'e bakka kiyyaa bu'ee naaf dhungadhu jettiin hiriyaan qashtii eessa keessa akkan siif dhungadhu feete jetteen qashtiinis hiriyaan qashtii sunis haadha kublaa takka as keessa jettee qubaan hidhii ishii tana tu'ina tana dhiisi anuu takkaa dhunganne anaafuu hin geessu jettiin qashtiinis ta ishii daranii hiriyaan qashtiitis qof laqaa jette. Meenuu deem jetteenii osoo magaalaa keessa deddeeman hiriyaan ishii sun akkana jetteen fannis keetis biyya galee fuudhaa jira jedhanii dhageesseemi jennaan akkana jedhanii malattuu amma warra Ameerikaa dhufe jedhanii miskiina xixiqqoo katara jabtuun oola jennaan qashtiin qofla keessaa fuute nurraa dhiise amma tafannis waa'ee isaa haasa'uu hin dandeenye. Hoggaa waa'ee isaa yaadadde qofla keessa himmaantu jaalallumaa bara fingoolo. Jeelii mooraan bareechan takka fidee naa kanneen jecha waliin koflaa gama manaa deebi'an. Har'a jaboo gama galgalaa roobuu heda jetti manguddoon teenya duratti yeroo gannaa ammoo osoo samiin akka waan edamaa saabulanitti baay'ee miidhagdi. Yeruma hundaa'uu samiin rooba dummif dubbii roobaa tana waa malee kaaf leellu ganama yeroo manaa deemtee kennaa ibsaa fi boonaaf bituuf magaalaa dhee har'ani rooba je'ee namni shakke hin jiru. Samiin akka fuula leellotti miidhagdee halaalaa bareeddi. Inumaa leello hoggaa gama samii ol mil'atu samiin duumessa tokko tokko kan walirraa fagaatee suuraa wayii fakkaatu malee ni rooba jettee tasa hin shakkine. Wayi roobaar ofiin jechaa xilaa fudhatuu feetee gama samii ol mil'attee samii eda rooba dhimmisaa bultu bifa cuquliisaan marfamtee bareedduu fi duumessa tokko tokko kan walirraa fagaatee jiru ijaan mil'attee inumaa duumessi gama gadii kanaan jiru akka xayyaara samirra bararaa jiru itti fakkaate. Osuma duumessa san daawwattu duumessi xiqqaan tokko akka nama deemsatti jiru fakkaata. Leellos duumessa fakkii xayyaaraa qabu sanii fi ka irraa gadiin fakkii namaa qabu san laaltee qalbii ishee keessatti ibsaa xayyaara koruuf deemu ofiin jechaa xilaa osoo hin fudhatin gama magaalaa fudhate. Eega haajaa deemte baatte gama manaa ol deemuu eegal samiin ganama qullaa amma rooba buusuu eegallaan leellos achi gortee mana tokko jala dhaabbatte. Roobnis addaan cituu didee itti fufe. Leellos hamma eeydee hifattee gama manaa galuudhaaf baay'ee sardamtus roobni ishii daangessinaan xiqqoo dhaabbatuun dirqama itti taanaan dhaabbatuu itti fufe. Booda roobni xiqqaannaan kaatee deemsa itti fufe. Akkuma deemtee ol fagaatteen roobni daranuu hammaatee roobuu eegale. Manneen namaa kan karaa gadiin mooraa keessa jiru malee bakki rooba itti dhiyeessitti waan hin jirreef leellus meeshaa bittee deemtu akka roobni hin tuqne uffata uffattee jirtu jalatti dhossaa baay'ee collu. Roobnis akka waan leellorraa hijaa bahuu takkatti roobuu itti fufe. Osoo deemtu makiinaan takka as deemaa ishii duubaan dhufte. Leellus karaa moggaa deemte. Bishaan karaa makiinaa kana akka waan galaana laga keessa yaa'utti guutee jira. Makiinichis osumaas deemu leelloo bira dabruuf yommuu jedhu intala coollottee rooba keessa deemtu tana ijaan agarraan haadhaan nuti waliin jaan ibsaa fi boonaa ture. Isaanis akkuma leelloo kanatti magaalaa dhaqanii borsaa bitaa turan. Borsaa bitatanii hoteela tokkorraa laaqana nyaatanii barcaa taa'uuf gama manaa as deeman. Osoo as deeman intala coollootti agarraan fuudhuudhaaf xiqqoo qabbaneessanii akkuma gama leelloo gaggoranii bishaan goommaa makiinicha isaaniitiin osoo hin beekin daranuu gama leelloo faca'e. Daranuu leelloo fi jiitee deemtu jiisan. Leelloos baay'ee aartee arrabsuuf ilmaan ishumaa jedhe. Boonan daawwitii makiinichaa gad deebisee mormaas baafatee dhiifama koottuu seeni makiinaa jennaanin leelloos calliftee dhaabde. Boonaa jennaan boonan hulaa irraa banee qaata ijarraa libsate hin beeyne ture. Hoggaa ishiin maqaa yaamtu beekee leelloo ta'uu agarraan rifatee dafee gabbu'ee leelloo jiidhan jiruu hin qabne sanatti maramee fuudhee ol laqee eessa akkatti rooba keessa deemte jennaanin leelloo imimmaan ija bara boohunis dhiftee huudhamaa magaalaa tanaa hin deemte jennaanin maaliif rooba keessa deemte nuuf hin bilbiltu jee ibsaan noo haajuma xiqqaa takkaafin manaa ba'ee bar jette leelloo xiqqoo keessa ishitti qaanfataa. Isaanis fuudhanii gama mana isaanii geessanii boru akka isaanii wal arguu feetu itti himtee hayyee waliin jaanii gargar. Boonan nama as jiru kana keessaa isa kamimee ji'a fannis nama mana guutee biyya alaatii dhufe kana laaluuf dhufan ijaan millatee yeroonis ganama waan tureef abbaan Aliyyii xiqqoo akka waan haraaraa qabu fakkaata. Je'ee xiqqoo fannisitti qoflee maaliif qofalta jennaan aboo barboonan takkaa baadiyyaa tana keessa halkan lama bulee hin beeku gaafuma ijoolletu abbaan isaa biyyeen itti haa salphattu malee akkuma inni gama qaraatii deemu ari'aa ture walumaa galatti inni warruma magaalatti je'iin jennaan akkas taanan boonanis akkuma fannisi baadiyyaa quba hin qabu qaata nu irraanfate jiire jennaan xiqqoo qoflee jidduun mee bunaan nutti dafe jecha haadha mana isatti dubbataa aboo boonaa jechuun bar nama jiruun du'ee miti yoo xiqqaate torbaanitti yeroo takka dhufee nu laala qaraatillee yuunivarsiitii Adaamarraa kunoo dhiyumaa tana eebbifame amma amata lamallee kaguutee hin se'u jennaanin amma eessa jiraree je'ee gaafii itti fufe fannis. Dubbiin boonaa boonaa tun mataa isaa keessa deddeebi'uu itti fufnaan abbaan Aliyyiitis amma Adaamaa jiraa bar anaa fi haati isaa dhihuma tana itti fuunee gaddachaane jennaan fannis xiqqoo bayyanatee akkas taanaan dardaruma gahaa dhagaa jennaan eegaa boo ha isarra xiqqaa sunuu dardareemi kunuu amma Finfinnee keessa dukkaana boonaa hojjetaa jiraa bar jennaan hay edaanuu cimaa ha dukkaanallee Finfinnee keessaa qabu jennaan eegaa boo bar jaartumaa'uu Ameerikaadhaa fuudhe jennaan fannis yaa rabbi dubbii tana manaa magodhu ufiin ja'a keessa isatti baay'ee saalfataa. Fannis kiyya haasa'i kaaboo maaliif jallifte aboo ati akka dhagatti garaa jabaattaa akkam akkamitti guyyuma tokkollee nu yaadatu oolte immoo eega lubbuun jiraatu kunuu ammaahuu walumaa garreemi. Isumaa ijoolleen shamarranii takka tarree galtee gamasii as deemuu eegallaan fannis ijaan gamas laaluu malee abbaa Aliyyiitiif deebisaa kennuuf irraa turraan abbaan Aliyyii ol jee ija keessa laallan kunoo fannis akka harree waraabes gamasitti ofirraa achi laaltutti ija babaasee gamas laaluu itti fufnaan yaa boo fannis eega biyyaa ba'e hafuudhe waan fakkaatu akkam ja'a abbaan Aliyyii. Fannisii shamarran gamasii as yaa'u laalee gorra harcaasu kana laalee fannisis haasawa abbaa Aliyyii dila sana hin dhagahin ee hin fuunee bar jennaan abbaan Aliyyii qofla keessaa fuudhe. Akkamitti boo biyya san shamarran hin jiranii maali maaltu dila kana shamarran malee si teessise je'ee xiqqootti qoosee abshiir amman sitti fuudhaa tafuudhaan irratti dhiisi anumatti haasa'e malee jennaan hayyee hayyee je'ee fannis gama abbaa Aliyyii achi shorroqe akka fannis gubatee jiru beekee abbaan Aliyyii buna dhugaa ija banaa qama itti fufe. Silaa biyya san wanni afaan kaayyatanilleen hin jirtuumi jennaan goggogaa jira jennaan abbaan Aliyyii ganameenis itti jirti fakkaatti ammas qofla keessaa fuudhe. Maali boo goggogaa akkamitti nyaattan nuu ergaa nuun hin jettanii boo je'aan ammas xiqqoo itti qoosee isaanumaa ta durunda wal yaadachiisanii qoflaa taphatan shamarran reefu gama siyaasiyaan sun dhufanii is dubbisanii gama isaanii olii kanaan gaddatteenyan abbaan Aliyyii ilaalladhu kunoo tafeet je'aan gurratti as je'ee fannisis magaala lookoo takka achi millatee magaalli tun silaa je'ee Gurra abbaa Aliyyiitti as ga'ee abbaan Aliyyiitis ammas dubbiin qofleetti taatee xiqqootti seeqette. Taatee hayyee humaa hin yaadin abshiir jennaan hayyee jecha harmee boonaa yaamee boonaa fi obboleessa isaatiif keessaa baasi ijoollee tana hundaaf qamisaa san hiriir je'aan. Harmeen boonaa duraanuu bashaasha namni biratti hin rakkan as guurte inumaa ijoolleen gariin lama lama irraa fudhatte. Ayii je'a abbaan Aliyyi. Ati amma Ameerikumaa dhuftee sila jennaan ee je'a fannis xiqqoo ofitti qaanfataa. Duuba biyya sana namni maallaqa alumaa guurrata jedhanii mi boo maaliif maallaqa nurra hiruu ooltee qamisaa nurra hirtu jecha xiqqootti qoosuu eegallaan fannis as je'ee gurratti dubbate waan je'een mooji malee. Yaa je'e sagalee ol fuudhee eessa jira maallaqni lafaa guuran dubbiin jajjabduudha isinuma warra as jiru kanaa nurra wayyaadhaa bara nuti du'umaa fi jiruu jiddu jirra je'a fannis ija uummata danuu kanaa ofirraa deebisuu fedhe. Abjuun argee jaalallee koo isheen kan jirtu biyya ormaa yoo waameen dhuftu nan dhageessu yaaddoon achee laga gamaa obsi obsi gaaf tokko argitaa eessa argaminii ittiin jennaan diidee garaan kufoo manatti gamaa obsi obsi gaaf tokko argitaa. Leelloo akkuma gama manaa galteen uffata jijjiirrattee teesse. Ibsaan faan ishii akkasitti jiitee rooba keessa deemtu arguun hedduu ishii qaanfachiise. Mee boru akkamitti isaan bira dhaqa ofiin jedhe keessa ishiitti baay'ee qaanfataa. Boru dafee dhaqeetuma dafee gala. Ee akkasin godha malee isaan bira turuu hin qabu ofiin jedhe xiqqoo teesse ammas giiftii tana hoo akkamittiin kennaaf iyyoonin sodaadhe achi dhaqeetuma lafa kaayee biraa ba'a. Ofiin jettee lakki lafa kaa'uun hin taatu. Ofiin jechaa yaadan baay'ee fagaattus booda of jajjabeessitee isaan lachuu kophaa kophaa yaameen kannaaf. Ofiin jechaa yeroonis galgalaa'ee jira. Roobni taatu addaan dhaabuu hin hedu. Ishiinis ol seentetum mammarattee hirriba keessaa fuute. Guyyaan har'aa kun guyyaa ibsaan qilleensa Oromiyaa irraa bahu guyyaa dhumaati. Saniifuu galgalumarraa kana bararuuf deema. Har'a malee guyyaa biraa kana hin qabne ibsaan hiriyoota isaarraa gargar bahuun baay'ee isa gaddisiisa. Ta'us garuu uf jajjabeessee wantoota godhamuu qabu hundumaa godhatee lafa jala qophaa'aa ture waan ta'eef kan isaaf hafe yoo jiraate dirree xayyaaraa dhaqee bararuu qofa. Hiriyoottan isaa baay'ee waliin rora'aa walitti boohan. Deemna gahaatti waliin jechaa garaa wal balleessan. Tokkoffaan akkana je'an ibsa. Awwaan biraa sirraa hin fedhu. Bilbiluma qofa naaf bilbiluu hin irraanfatin. Jennaan abshiir jaan ibsaan kaanumaa baay'ee wal mararfataa jiru. Bilbilli tokko bilbilameef. Leelloo akkam jettee akka manaa deemte harmee isheetiif himte. Abbaa koon ziyaareedha jettee kaatee deemte. Akkuma gaffagaatteen ibsaadhaaf bilbilte. Bakka dhihoo na fuute san hin jiru. Jennaan ibsaan lafaa jee deemee leelloo fuudhuudhaaf bahe. Akkuma leelloo bira dhaqeen leelloo urjii samii keessaa biliqqiftutti fakkaata. Takalees ibidda roobni dhaamse fakkaata. Har'a yoo jinnii ta'e malee wanni akkana bareedu kan jiru hin ta'u ibsaan. Haa ibsaa jettee duraan ibsaa harkuma qofaan ziyaarte. Har'a itti maramte. Uff jaa ibsaan waan itti tole mooji malee xiqqoo turee dafee gallakkisuun itti ulfaatte. Ta'us garuu booda gallakkisnaan deemnu hoteela deemnee laaqana nyaanna boonallee fuune jettiin leelle. Ibsaanis eessa argadheedhaa mitiire tole jee akka keessummaan mana jirtu himee fi boonaa fuudhuu akka hin dandeenye himnaaniif isaanumti lamaan waliin deemanii laaqana nyaatan. Leelloo sanaan dura jaalalaan qabamuu baattus akka itti dhiira qalbii fuutu akka waan yuunivarsiitii irraa eebbifamtetti beeyti. Akkaataa hedduun ibsaa booji'aatu nyaata fuutee afaan keessatti ibsaanis irraa fudhate. Daftee kaatee harka dhiqattee maallaqa nyaataa kafalte. Ibsatti seeqaa daranuu ibsaa maraachuu tishuu fuutee afaan ibsarraa haxoyte. Ibsaan ofiifuu bahara biraa seenee jira. Leelloo maallaqa kafaltu sana hin agarre ture. Hoggaanan kafala jiru qaata kafala jetteen leelle. Maaliif kafalta je'een ibsaanis anaaf si afeeree bara jetteen leelle. Narraa kafalattee eeyyee ta dhiyoo tan goone sana jennaan leelloo baay'ee kafaltee harka jaalaa tokkoon ibsaa dunuchaa gama konkolaataa seenanii deeman. Guyyaa hin dhiyu kan nam bari'u kottume yaa marwaa yaa marwaa si malee nan ta'u. Guyyaa hin dhiyu kan nam bari'u kottume yaa marwaa si malee. Qofa taa'ee booya hoobi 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 haga sooli baanata hoobi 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 haga sooli baanata.